waliin Rabbii obbolummaa diiniin badhaase washukru lillaahi. Wanti deddeebisnee Rabbiin faarsaa oollu carraa nuti har'a itti qananiine hin arganne danuun kaayyoo diin barachuu yeroo aliif jennee huruufa eegalle harfii addaan barree quraana dubbisuu numatti hin fakkaanne. Galata Abi Hureeraa erga Rabbii keenyaa quraanas kattabnee guyyaa har'aa kana kitaaba qaraana. Galata Abi Hureeraa erga Rabbii keenyaa quraanas kattabnee guyyaa har'aa kana kitaaba qaraana. Harkaana Islaamaa yeroo ma eegallee Harkaana Islaamaa yeroo ma eegallee Islaamummaan maalii hubannee dabarre. Usuulu thalaataa yeroo ma qaraane waan hedduu arginee alhamdulillaahi toohidatti aansuun imaanaa fi kufrii sirriitti adda baasne. Alhamdulillaahi toohidatti aansuun imaanaa fi kufrii sirriitti adda baasne. Akkaataa hordoffii imala barnootaa hedduu nutti tole. Alfiyaan dubbanne barattoota keenya jajjabeessuu qabnaa daranuu hamilee. Jennaan jette Alfiyaan yaadi kee bareedaa hedduu waan sirriidha. Anarraa eegalii kitaabut toohidiin warra xumureerraa keessaa tokko ana. Anarraa eegalii kitaabut toohidiin warra xumureerraa keessaa tokko anaa. Gammachuu guddaatu alfurraa mul'ata yeroo natti himtu. Kan na gargaartanis ustaazarraa kaasee bar galata qabdu jette yoo dubbattu. Awwalarrattis jette ustaaza koo qaalii golgaa wallaalummaa situ narraa saaqee hedduu galatoomii. Awwalarrattis jette ustaaza koo qaalii golgaa wallaalummaa situ narraa saaqee hedduu galatoomii. Lammaffaarrattis hedduu galatoomii ati siyaasiin boonee natti aartee dallantus takkaan anifannee akkaataan hubachuu danda'u hunda yaaddee mala anaaf dhooftii hamilee naaf taatee ana jajjabeessuuf wanna hedduu taati. Ammas warri biraa Fariidaaf Hasanii, Biniyaam Abdurrahmaan kan akka Jamiilaa, Farihaaf Haydarii hedduu galatoomaa isiniin jetteetti amirtittiin keenya Alfiyaan Naasiri. Hedduu galatoomaa isiniin jetteetti amirtittiin keenya Alfiyaan Naasiri. Wanni an Alfiyaa jedhee maqaa kaasee miira isheerraa argeef hamilee isheetu ana gammachiise. Haloonis ni jirtii amala qabeettii tasgabbooftuu namaa. Kaayyoo hawwiin ishee diin bartee barsiisuu mul'at ishees kana. Kaayyoo galmaan ga'uuf hedduu tattaafattii Alfiyaama waliin kitaabut toohidiin har'a xumurteetti. Alfiyaama waliin kitaabut toohidiin har'a xumurteetti. Isheenis ni jette ustaazarraa kaasee hedduu galatoomaa dogoggora kiyyaa warri naaf sirreesse. Abshiraa isin lamaan darannuuf jabaadhaa amiirota keenya. Dandeettiif beekumsaan nu hoogganuu keessan nutis hedduu feena. Abshiraa isin lamaan darannuuf jabaadhaa amiirota keenya. Dandeettiif beekumsaan nu hoogganuu keessan nutis hedduu feena. Aaliyaaf Musliimaa, Faaxumaa fi Jamuu, Aasiyaa fi Immufaami yoo Rabbirraa taate kitaabut toohidiin wal morkii jirani. Warri kaan shuruuxaa, kaan immoo usuulaa, kaan quraana buusaa, kaan huruufa baasaa, kaanis kuzaqiida. Gurguddoonni keenyas kitaaba tajwiidaa, buluugaaf riyaada, aqiidatul waasixiyyaa, kaan immoo tajriida. Yaa maasha Allaahu gurra nama Islaamaa kana raga'uurraa maaltu gammachiisa? Yaa maasha Allaahu gurra nama Islaamaa kana dhaga'uurraa maaltu gammachiisa? Hundumtuu jabaadhaa waan qabdan irratti. Hamileen imalaa xiyyeeffannoo kennaa galma gahuu irratti. Kuffaarriif faajirrii beekeef luga arabaa osoo nutti himee hiika isaaf tolu fakkeessee imaana. Wanna inni haasa'e amannee hordofuu ture carraan keenya. Har'a alhamdulillah carraa guddaa argannee diin keenya barannee
Firqaan baaxilaatu nu hin dogoggorsu. Hordoftoota sunnaa jedhamnee waamamne. Har'a alhamdulillah carraa guddaa argannee diin keenya barannee firqaan baaxilaatu nu hin dogoggorsu. Hordoftoota sunnaa jedhamnee waamamne. Jiruu biyya ormaa kan haalli mijateef baruu fi barsiisuu ni'imaa inni qabu hedduutu dagate. Kan waa'ee diinirraa waa xiqqoo hubatee tiiktookii fi feesbuukiin aqlii gurguratee maasiyaa bitate. Wallaalaan waan beekne beekumsa duuniyaaf diinirraa walaba hedduu faana hiriiree galaana maasiyaan daakaa oolaa bula. Wallaalaan waan beekne beekumsa duuniyaaf diinirraa walaba hedduu faana hiriiree galaana maasiyaa daakaa oolee bula. As jiraachuu keenyaaf jenna alhamdulillah xiqqaatus guddatus khayriima dhageenya. Ammoo galatoomaa ustaaza Qoqaalii, ustaaza Abi Hureeraa oolmaa gatii guddaa maalillee madaallee nutti oolte har'a. Ammoo galatoomaa ustaaza Qoqaalii, ustaaza Abi Hureeraa oolmaa gatii guddaa maalillee madaallee nutti oolte har'a. Gaddaa fi gammachuun yaadaa fi yaaddoon kan kee waa'eedhuma keenyaa hiriyyaan kee hedduun yeroo bashannanaa tiiktook irraa kolfa. Diin rabbiin jiraattee jiraachisuu qofaa ati kaayyoon kan kee ammoo nu barsiisuuf halkanii fi guyyaa nu wajjin ta'abde. Kam himeen kam dhiisaa ustaaz waan ati nuuf taatee jiruu biyya namaaf haala haadha ormaa situ nurra hubataa fageenyaan madaalaa. Jiruu biyya namaaf haala haadha ormaa situ nurra hubataa fageenyaa madaaltee. Abshiraa jabaadhaa jettee duuniyaatiif aakiraa hin Abshiraa jabaadhaa jiruu duuniyaatiif harka hin kenninaa jetta yeroo hundumaa nu jajjabeessitaa ammas nu barsiistaa qananii aakiraa. Abshiraa jabaadhaa jiruu duuniyaatiif harka hin kenninaa jettee yeroo hundaa nu jajjabeessitaa ammas nu barsiistaa qananii aakiraa. Homtuu sirraan hafnee hir'uu tokkoon qabduu qananii imaanaaf jiruu imaanaatiin umrii nuuf dheeradhu. Homtuu sirraan hafnee hir'uu tokkoon qabduu qananii imaanaaf jiruu imaanaatiin umrii nuuf dheeradhu. Nutis bakka ga'uuf waadaa ofiif seenne atis nu abdadhu. Warri waliin turee walirraa milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Obboloota kiyyaa bakka jirtanitti rabbii guyyaa guddaan isin naaf haa tiksu. An walaloo kan koo asumatti xumuraa isinin jaalladha hedduu galatoomaa. An walaloo kan koo asumatti xumuraa isinin jaalladha hedduu galatoomaa. Allahu Akbar. Masya Dhaga'amee Allah. dhiiseen beekon. Allahu Akbar. Egaa. Masya Allah komaandar dhaga'ameera bar. Anuma kana dubbanati Allahu Akbar kana jechuun beekne malee subhanallah.